mee suuraa kan keessa mul'isiiti akkatti taa'iti akka naasoo kanatti taasime beekumsa an qabu beekamtii an qabu dhiisi waan bira bifa an qabu hin qabdu tokkoon kan kee ka'anas isis deebitee arrabsaa jirtu kun jechuu qimaalam እናታችሁን ልብዳ ማሊ ስናጎት ሲን የዋቶ ጉማን ቀባን ያርጨ ፊ ቢሻ ወልት ዱብደ ከጓጎላ ቀቡ ነመጀለ ከቴቲ ነምኒ ዋን ብራ ደለጉ ቤኩ ኛቹ እንደንደወቹዳ ማና ከብቶች ናችሁ ይስን አቦ መታጃይባት ይበርስን እንዴ ማልቆ ይስን ገራ ያደኒ አርሲ ልጥ ይጀዴ ዱኤ ቶኮች አሲሚሜ ኢልማ አርሲ ቶኮች አርሲን ገራንዱ አርሲን ጉራፍ ዱአ ጀለን አንተ የሸርሙጣ ልጅ ናውጣ ከዚህ ጋር ከብት ይድታ ስራጅ አሊ ምናምን በክት የናተ እምዝ ነው አዘለ ደምተ ወጀት ሜ ኤኑ ሜ ነምኒ መብሩክ ሸቴ ጋፍ አንፉዱ ሰምፖስ ናጎት ኡመተ በክቲ እንተይና ከት አርሲን መርቃፍ ጀቸ ኦሊያቴ እይት የዳኒ ኩታ ከነለ ኑን አረብሲስና ፕሊስ ሙጨቲ ኦፉ መከሰኒ አረብሲተኒ ቁበ ከሰላገት ገለክፍተኒ ጋፍሲና ቅፍቱ ማሊፍ ኑት ቡልጋፈታ ምንድነው ወሰክ ትሽ ቆሻሻ ባይዞ እሱ ወጂን ቃንፈን ገንዱማ ፉተኒ ነመከነ ጉዳ ከጥቄሱ ኢሲን ሌንጫ አርሲ ጀተኒ ነም ኦሮሞን ሌንጫ ጀቴ ቢታምርገት ባሃገ ዲሃጀ ለያቱ አርሲ ቸኪየ ሌንጫ ኪየ ሰቦና ኪየ ወረሲ ኮመንዶ ጀተኒ ወሪ ገዲ ዴቢሴ ጎቶተ ኦሮሞን ሁንድ ኢቭን ዋቄፈቱ ወሪ ገዲ ዴቢሱ ወላልቶተ አርሲ ሶሻል ሚዲያ ጉባ ያአኒ በክቲወን ካደፊ አባፉ እርገሙ ድደ ደምቴ በረሃ ከሰት ኦሊገዱ መኒ አዲን እርገቱቱ ኦሊያዬ ዋኤ ኢልመዲራሰ ወሰክ ቆሻሻ ባይዞ አከት ኢሲን ነመጭፍተ ነው ሰው አገርተኒ አይነ በክቶች ናችሁ ኢሲን አከምንቱ ምን አርሲን ገራፍ ጀዴ ቦያጅር መርቃ ጀተኒ ቦይተኒ ኢሲን ምን አይነት እምስ ነው አቲመታን ከጋ መደወልተጉን ኡመተን ጀሪናን ከብት namoota eenyummaa arsillee ummatallee eenyummaa namallee tuqee arrabsiisaa jechuu maal kan ummanni wasaka fiigale wasaka akka malee akkamitti isin goota oromoo tokko namni ol guddifatee oromoon jaal takkatu weellisaan tokko arsii keessan dhufa jala fiidanii hayyuu sikkoo mandoo leenca sikkoo mandoo jettanii warri jala deemee nama oromoon bitaa mirgatti jaalatu akka ka jibbisiisu isin takkatu hayyuun siyaasaa tokko oromoo keessan ol baa hayyuu kenna leenca arsii maali arsii jettanii gaddeebiftanii warri akka oromoon guutuun jibbu nama kenna godhu isin ummata wasaka gowwaa akkanatti as gubbaa yaa'u kan nama tokko bakka dhiifame isin jette isin viidiyoo isin dhiifame jette san dhayxee sheer gootee jala deebisu hinaaftota bultii nama kabt baay'ee qoshasha baay'een keessan isin argee jiran እንዴ አይደብርላችሁም ነመ ዲፈም ሲንጀር ጀለ ፊደኒትን አልባቲያውን በጣም ነው የሚደብረው እንደበረ በቃ እንደበረ ሀፍ ኤኑቱ መርቀ ካርሲ ጎደ ልጢ አባርገ ዱበከን አረብንስ አጀብንስ አፍሪካለን አባን ፈረ ዱቤ ነመ ጀለካ ኦኬ ወልሃከ በኝ ዳፕ ቪዲዮ ሲን ፖስት ጎተሰን ከዲፈማ ሰንሼር ጎደ ደቂ ተከቱ ነምኒ ጀባን ኦሮሞ ተኮ አርሲ ከሳውል ባሃ ፉተኒ ገንደት ገደቢፍተኒ ነመሰነኮ ኦሮሞን ጅቡጎተን ኩኒ ቆሻሹማ ባይዞይ ኦሶቤይተኒ ታዬ ይመላል አቺ ገስቲ በነተኒ ነመገግ መታ ገገረ ገልቻ ነው ቃኒ አከመለ እኔ ገሙ ይስን ጉበራ ኦኬ ብልግነስታነን ሲገላምቲ ብልግነስታነን አንሲን ጫላ ባለጌ ስርቲ ባለጌ ኢለም ከጀን አባ ፌተ አንስዳብ ከነቦደ ሲን ዲፈ መጋፈተ ጅርቲ ረኮን ከሰን ነውጂኒ ኮታስ ባያ ቃመለን ሚዲያለን ገረፌተኒ አንቆፒ እስን ከሱ ሜሱፍ ኦኬ ሰነራ ካፌ ወሪ መጫጭሮች እቺ ደምቴ ጅሬኝ ኦፊቶ ሶንጂ ጅሪና ሲነመት ጀቱ ተኒን ተና
jala deematii itti hima baalageen tahina takka arsii garaadu nama tokko argeen beekwan ijoollee shufuroo haadha abbaan ardaan abaaree garagali asii lixi jedhaniini deemtee baadiyaawwan olii gadi teettee nama arrabsitu tanatu waa'ee marqaa haasa kabtooj hinaasina arsii garaa jedhee du'e tokkochaa yoom dhageenne durbi arsiituu bar namni milinikiin farda jalatti waraane durba arsiiti goota arsii ka garaa du'e tokkocha yoo isin as baaftanii ebalu garaa ani mootu isiniif waan feetan isinii ta'a otherwise mucattituu iyyuu jaarsi jalaa du'eedhan jaarsi jalaa du'ee jenna jaalalleen isii du'eedhan mucattii jaalalleen isii du'eeti ollaa du'e re'een isaanii immoo duuti re'een warra mucattii duutee jennaani akka malee mucattiin fer jettee bootte gaafa mucattiin tuni boottu gaafa mucattiin tuni boottu ni gaafatan booyichi mucattii tanaa re'ee tanaa olii jedha warra abbaan mucattii taa'e bakka waan godhan wallaalan abbaa muraat takka takka barreessi galcha jennaani amma maarree bakka yoo qoratanii irra ga'anu mucattii ollaa jaalalleen isii du'eedhan amma booyichi keessan kun illee marqaa oli laalaa ture viidiyoo gaafa anaafisii wal fuunu san mabruuk yaaroo baga rabbi si ijaare jette wiishii gaarii yaada kee gaarii baarakallahu fiik namni hin jedhin mi'arra garamiin gaddeebitee waa'ee marqaatii nama arrabsita laa ilaaha illal arsiin ankalee beeku sun bar arsiin ankalee beeku daa'ima haadhaleen cirraa nyaate bira ciisu daa'ima kana arsii maqan nu bada leenca kana jalatti dhiifneen deemnu leenca irraa ajjeeset warra leencaa jedhee maqaa gosa isallee leenca moggaaseefit oromoo godhet guddifatee itti fuudhee lafa kennee loon bobbaafatu kennee farda yaabbatu kennee fi qawwee dhukaasu kennee fi biraa deema arsiin har'a taa'ee isin baay'ee bakka hin buutan kanaaf wasakkan ilmaan haadha raa'u isiniin jedhan arsiin ankalee beeku sun san arsii qawwee buraafatee ciisu arsii diina itti dhufe eboo itti dabsee galaana inni fardaan cee lukaan isa ceesisee ofirraa deebisu san beekan arsii garaa jedhee boo'u takka argeen beekuan an kiyya abboon kiyya akaakayyoon gurraaf malee waan gurraa malee waan maqaa kee tolchuu malee waan gosa kee maqaa ol kaasuu malee waan biyya kee maqaa ol kaasuu malee takka kiyaaro garaa keetii nyaadhu quufi garaaf jechuu du'i jedhee nan barsiifne kennoorri okay innaa akkasi viidiyoo isiin namni laalle akka jiru kinoo iluu na jira nama 67 laale daqiiqaa ummal kee irgan lakkiftetti wanni asii isin iyyisiisu waan biraatii jechuu shamarran keennallee bakka xiqqoo isii tasgabbaayaa mindannoo anaa taatu kakutaa 11 ture gisee jalqaba amma immoo kakutaa takkaati kun immoo nasii waan rabbi kaleessa azalitti dabarse anaafisii osoo nuti hin dhalatin atillee kiyaaritti heerumtaa atillee ummal keerin fuute rabbi barreessee katabe waan rabbi katabee barreesse immoo jijjiiruun bakkaa kaasuun hin dandayamu okay na akkasi ilu silammoo silkiin kiyyallee isaanii wajjinatti jira abbo loo fudi dena tokko barreessi moderatorsi wayya ilu Silalala, ana bufne danganama nallitne sande. Hante taa'uu didanii yaadalu daqiiqaa 5 dura viidiyoo gallakkisan bakka wayyoo seenu nu lamaanuu gaggara galchanii nu raggaxaa jiran tole ummannumti kun maal ta'ee jannati ko Isa katamma loke maali weeta social media amma araara kabuuse gariin dhiifama godhee addaan deemee jira tokko tokko kaaba ajandaa barbaadu jira namni ummata keenya dhiifama gaafatanii modereessi godhee jira jedh abbaa muraad ka jedhu tokko galchimee yoo deemaan jiraatin
Abbaa muraada nambara tokko adda. Kau anak Abbaa sitte. muraada. Ahmad Malka Abbaa ada muraada. Facebook irra Malka Times yoo beeyte. Oh mal kaaka'ee dhugaa miti. Galchi. Hin cufate kaa. Keessa soqaa koo. Tokki. Ati guutuu iyyuu natti hin kennine bar. Abbaa guutuu sitti kenne. Wallaa guutuu natti kenne tokko akka banaa godhi kadhumaa tokko. Kadhumaa ka gara remove godhiiti. Gara dhumaa ka jiru tokko banaa godhi. Access ka jiru tokko access naaf kenna. Comment access live recording ka jedhu. Hundaa bakka Martuu ooniidha. martuu on. Oh amma sirrii kun. Abbaa malkaa irra deebi'aa kaa. Araara kuusaa. Kenoo jaarsattiin dhufte. السلام عليكم Waalaikum salaam wa rahmatullah. حبيبي حبيبي Waalaikum بقى salaam. قلت لا لازم عندي إننا بزعني بقى قلت جد إنهم فالني دبتني قلقل أرجع قالوا جولن تك تك أكو ميسيتي في أنا مو Abbi waan ofiif lubbuu isaatiin waan afaan isaatii fi gurri isaa waan wal dhaga'u jecha waan inni jee of beekami. يا Saniifuu an waan isaan haasawaa jiran kana maaltu maal qollofaa kanaatu kanaa saniitu sanii an waan akkanaa kana nilleen haasoyni. Garuu warra waa tottolchee waan akkanaa dalagaa isaanii taheetu jira. Okay. So warri san waan tottolfatee walitti wanta akkana gogodhatee minaamin sababuma sanitti waan kan hundi guddatee ajandaa tahe malee an arsii taatu jaaladheetiin mana wajji galee na fakkaata. جالتي تيرم تيا Jaaladhee itti heerumee jala jira saa. يا Saniifuu an waaniin arsiisitti dubbadhu hin qabu. Inumaa waaniin arsii tahee ammoo yoo kabajaa isaaniitii fi ulfina isaaniitii fi hogguu mataa ol dhaabbachuu isaaniitumaan yaada malee I don't think so. Waan bata waa'ee akkanaa waan gajjaa kanaan ni naasa odeetillee fi yaadu. Dhiifamni reefuutiis maal si fakkaata? Namoota guguddaa jira. Amma warri waa tottolfatee waa walitti kukutee viidiyoo minaamin hojjete asuu hin tahin warroota guguddaa jira. Warroota waan kana just viidiyoo kana qofa arganii dhugaa itti fakkaate. يا Intaltituun waan Oromoo kutaa biraa taateessanii jecha dhuftee arsitti dubbachuu jirti minaamin warroota guguddaa warroota waan akkanaa yaade. Warrootuma saniifiin ibsuuf dhiifamaa jedhee dubbadhe because waan akkanaa kun subhanallah waan akkanaa kanan dubbadhu. Innaa akkasii jechuu. يا أما وان كان لي بيرت دبتنا فكات ورابي خي سيرون أركو نم يرو ورابي دديم تنا كلو فاقيت أما كانين أركي وان كان فكينيا فاتي كا دبتشو دندس إرجوميسان فيديو كومنتي جلا سنيرات دابتي تمو فكينيا أساسا كتاسو دندس مال رت Jalqaba viidiyoo takka faasuuliyaa moo maalii hojjedhe takkaa jira. Sah? يا كان شري وي جنا Yeah, thank you. Amma libeeta amala khiyyaattu maaliin beeka jiruutiyya waan tahee jecha jiruutiyya waan tahee waan jiruutiyyaaf like reason qabaate irraa hin dubbadda irraa hin wanta ja'a. Garuu namni takka inshaallah faasuuliyaa miti yoo bishaan shintibeetii abba fedhe obaase viidiyoo like viidiyoo record godhee post godhe annaan hin geenye sah? يا Saniifuu advice waa takka comment illee hin kannu waa takka hin jiru. So anyhow anaaf abbaa mana kiyyaa nutti tolee faasuuliyaa maal godhanii post goonee jechuudha. يا Warri hin jiran warri social media warri nuti hundinuu beeknu kaa'anii faasuuliyaan akkanaa miti marqi akkanaa miti
abbaan mana kiyyaa marqa asoo marqinii fi taa'ee asoo hin tahin just guyyaa kanaa kana weezarii isaa waan isaa hunda waan natti tole jechaan post godhe. Waa hunda post godhuu hinarraan eegamu. Okay? Eshi. Jiruuti iyyaan jiraachaa jira. So everything waan marqaarra godhe posting godhe boru kana godhe posting godhe asoon tahi vibe isaa san jirutti waan nu mijaawee nu tahe jecha post goonee jechuu. Ka'anii marqaatu kana marqumarraa bahuu didan. Okay? Anta duraa Jiratti illee harkaa turre eshi. Nuti illee akkasuma. ta duraa namni marqi kan arsii je'e hin jiru. Nuti Oromoo taanaan kutaa fudhata kan Oromoo guutuu namni marqa hin qabaanne hin jiru. Okay? Maybe akka itti fayyadamnutu garagara malee Aadaa ta'uu danda'a. aadaa ta'uu hin danda'a malee Oromoon teenya kutaa fudhata akka guutuun marqa ni qabdi. Okay? An akkasumaan yaade. Nu biratti immoo bikkaan anti dhaladheetti guddadhe immoo marqi aadaa kophaa qaba. Yaa. Guys sinjeen gaafa laayivii seenee sanbata guddaa already sanbata guddaa hojiinis hin jirtu. Asumaan laayivii irra taa'ee haasawaa jiru marqa jedhan. Dan maaliin jeeni guys marqa hin je'inaa. Warri akka khiyyaarustitti haaree taatan jaarsa keessan hogguu marqa ittiin kannina. Nyaata jijjiiraaf. Dhiirti arsii marqa malee hin beetu haa dubareen anjaan. Dhiirti arsii marqa malee hin beetu jettanii marqa malee hin beetu jettanii maqaa nama balleessinaa. Nyaanni arsii garagaraa jira. Jijjiiraa fi hin jeen. Bakka. Sigalee? Kan waraabbatan. An kanaaf explain godhuu hin barbaanne waan mana caalaa tahee fi waan like bakka isin waan waa'ee khiyyaa jechuun badii osoo hin ta'in waa'ee gaarii waan haasawaa jirtaniif hin explain godhe malee isaaniif explain godhuu khiyyaa miti. Itti aanee maali beektaa? Intalti takka an amma arsii jaaladhee itti fuudhee itti galee ilmaan inshaallah andee arsii ta'uu isaaniiti malee machees harargeen ta'an. Dhugaadha. Arsii tahan jechuu waan ilmaan kiyya tahan jechuu waan hin ante. Okay? Yaa. Namoonni amma by the way arsii miti an kana dubbate arsii miti kana arrabse arsii miti. Ka amma dura marqa kana dura on arrabsu tures isaanii miti. Garuu namoonni wahuma waan akkana isaan godhus ni beekanaa gala. Tahiitis garuu namni takka hogguu takka hin salachaa. Sigalee? Isaan salacha kan isaan salacha ona fakkaateetu maanaan zimma jee malee by the way bar namni hundi war arrabaa fi ilkee qaba. Waan firraa itti dubbatuun hin dabne. Dhugaadha. Innaa garuu adabaa fi kabajaa abbaa mana kiyyaatii fi kabajaatii eegumaa fi akka fedhan namni si arrabseef goota jechuu miti. Namni ati jalaa uste jechuuf ati waa takka hin beektu jechuu miti. Okay? Sanumaa fi narraa usaa jira anyhow kan ta'e kana warri yaanii hin galleef nama 400 jira warri hin galleef asitti akka galuuf. Can you just apologize? Huh? Can you apologize? Say I'm sorry. You say what? Eessaa osoo jirta mani? Can you say I'm sorry? Can you say I'm sorry? Dhiifama gaafadhuuti ni For goola. what? For what? Dhiifama kooyee oomani akkasii qe'obsi. Dhiifama gaafattee jirti viidiyoo illee waraabdee jirti harkeen jira. Saniyyuu dhiifamni ka godhamu dhiifama fakkeenyaa fi nama akkuma amma sirreefa kaaste namoota kabajaa qabantu jira. Namoota jajjabaa qabantu jira. Tarii wanti natti dubbatte kun immoo aadaa kutaa saniitti wal qabata yoo jedhee yaadeetiin dhiifama gaafadhee jettee bara. Osoo nama arrabsan hin tahin osoo fakkeenyaaf namoota isii qeeqaniif isii arrabsan osoo hin tahin itti tarii wanti isin dubbatte san aadaa sanii wal qabateeti
namoonni gurguddaan na kabajaniif na jaalatanis natti muufatu laate kan jirurraa dhiifama gaafadheetti akkasumaami. Yes. Eewa. So saniif immoo viidiyoo waraabdee ture viidiyoo. Saniif bar'aan already viidiyoo waraabee jira. Abbaa mana kiyyaa laayivii raasoo jiru an viidiyoo ofii kophaa kiyya waraabee dhiifama jeen warri guguddaa. Warra waa laxafatanii haasawanii arrabaa miti no way. Isaan hin baan. Warriniin ani baanu warroota guguddaa nama guguddaa Arsillee ta'u Harargeellee ta'u Jimmallee ta'u warroota guguddaa Oromoo warri natti mufattan. Because waan kun waan cicciramee argame si galee waan namni mummuranii harkaan waan ta'a jecha namoota saniif. Akkanaa jechuudha dhageessan. Jaala. Mee waan dubbatu godhaa? Wanni dubbachuu barbaadu galatooma waan gaarra dubbattanii. Tokko kana lammaffaa irratti fakkeenyaaf waa'ee marqaan kun Harargee keessa hin jiru jiran. Harargeetti marqaan hin nyaatamu. Hin nyaatama namatti. Ni nyaatama aadaadha. Aadaa Harargee keessatti gaafaaniif aruusni tokko yookaan namni tokko ol fuudhu yookaan manguddoon aruusa san gaggeessitullee marqaan godhamee dhufeetuma nyaatamee akkasitti qoree lookoo maal jedhanii akkasitti illee ba'a aruusni. Kun reyaalitti lafa jiru ijoolleen Harargeetti hundi keessa ni beektan. Marqaan aadaa Arsii qofa keessa hin jiru. Aadaa Oromoo hunda keessa jira. Garuu Harargee keessatti immoo Ifa moguta keessi ni fin deebi'a okay. Dubartii hawaan feetillee dubbattu dhiira faan na ajaa'ibsiisa. Dhiira marqaa dhatuutee marqaa dhiifama gaafachuu qabdi sila akkamiin marqaa namni dhiifama gaafata subhanallah. Marqaan aadaa Oromoo hunda keessa jira. Marqaa Oromoo hundaan nyaata. Anamma nama nyaatu irraa marqaa si jammar jiran. Atis nyaachaa jirta. Hundi namaa nyaachaa jira jechuudha. Haadholiin teenyaas kaleessa marqaas gooteetuma nu nyaachisaa nu guddiste. Sinigalee miti. Marqaa dhiifama gaafadhu. Marqaa nyaadhu. Bas amma yooniif dhiifama gaafachuu ta'e isin marqaa gooteef itti asirra nyaachuu qabdi jechuudha. Akkasii no jiran dhiisa aadaati. Ijoolleen tuniif ijoollee qacalee ammaan tana waliin dhufte. Nama amma bultii waliin ijaarrate. Yoo dandeessan akka isaan kun wanna taanfaa godhaa malee irra duuluu maal jechuu maal tuutee kana nyaattee san seentee kana seentee. Wani na fakkaatu akka waan aadaa namaa xuuxxee fakkaisan malee badii kan nuti fakkaatu. Yaa ooman ilaal amma fakkeenyaaf asirratti yooniif amma namni tokko fakkeenyaaf wanna kun waan aadaa wajjin wal qabatu yooniif bakka kanatti hawaasa bal'aa kana ni mufachiisa. Waan kana sirriin goone yoo jaaniin bareeda anniin fudhadha akka nama tokkotti. Garuu arrabsaa irra duulaa jecha jaanii yooniif kan itti deeman ta'e faayidaa takka illee qabu jeen yaadu si galee. Ammoo aadaa hawaasaatiif wanni kun wal qabata waan ta'eef hawaasa kana ni mufachiisa. Hawaasa kana dhiifama gaafadhu yoo jaan bareeda. Garuu kan kanarraa hafe xiqqaa guddaan namni wali bobba'ee yoo wal arrabse faayidaa kan qabu. Aboo jaartii ta'e saniin arrabsinaa. Rafu itu kan akan dapat. Thank you. Aku Frosa dubbadhu. Birom sakon dubbatan na hunda keessa dubbatan Frosa jirra kana qoy shodii. Oh, dalalan dubbatin ana shaklak. Lalati terus. Amma lagi kada. Itu sejam atau kofan gara-gara Aku malah markan kajimati ada jira. to gara-gara dubbatan tuh marka sudah nyati jadi lukan ile markete toko fa irratti. Dua no. Miskiina miyyoo marqa waan dubbatteef dhiifama gaafadhu warri jettan isiinin dubbatte isi warri nyaatan guutuu marqa dhiifama gaafadhaati qaalota. Wallahi billahi fakkeenyaa isin afaan dubbatteef warri marqa warri wanta qubatti neettanii quba shaniin maan qaan diddiraa baatan moo qaan diddiraa baatan marqa dhiifama gaafadhaa. Oromoon deemee marqallee nyaata illee dhiifama nama gaafatiisu nyaamadha. Nyaata kami namni dhiifama gaafata. Namni nyaatee gara dabarsee bakka bataa keessaa jiru amma jechuun maal jechuudha akkas godhuun sharriidha jechuudha dhiifama gaafachuu qaban. Lammaffaa irratti akkana jettee isin aboo wallaahi billahi Oromoo ambara Oromoon tun na gubdii beekte gadi keessaafuu Oromoon arsiifan argiyaatu miskiina irra horreefti. Jarri miskiinuma danda'a waan biraan danda'u. Amma isin akkana jetti koomantii dhufanii neela barreessanii jennaan warri akka kiyyaatti aruusaa dhiirri arsii marqa qofan beeku. Marqallee osoo beeku nyaanni aadaa arsii hedduu jira. Gizee mana markuman dalaginaa fi nyaata san hundayyuu dalagaadha. Dhiirri arsii marqa beeka jettanii maqaan balleessinaa nyaata kaanillee hin beekaa jettee dubbatte. Amma kana keessa balleessaan hin jira. Jazbaan akka uummanni kun ol galee dhiifama gaafadhuudha. Dhiifama gaafadhu. Jazbaa. Salaamu alaikum. Malee nuyi jirra. Jazbaa. Ramzan Tacholo. Macam guddisu. Maali takuma Ramsa. Barbachuun dhufe marqa jettanii illee fageenyaan beekuu aadaa warra keenyaa tokko faayidaa gara keenya kanatti warri jimmaa falmadhaa jechuun kan bara aadaadha bara.
Dhimma marqaa keessa. Ni jira achillee. Yaa marqee baay'ee bakka hin jirre hin qabu. Marqee ni jira jechuun sheemidha iyyuu baay'ee. Ani beekne waan jedhame waldaa sirriitti dhaggeeffanne aadaa jimmattis aadaa dabar jimmattis yeroo akkam fayyadamtan ammee fakkeenyaaf amma naannoo keenyatti